Erga Yohannis erg isalam maffa. Ana samman guddichibra. Hagaw. Garahada warrashi fom tefi. Gara jolleshe. Warrani dugad anjaladdu. Ana kobamiti. Warra duga watan. Undinu isinjaladu male. Jalalli kunis. Dugichinnu kesatta fejiru. Barabaran. Wan nubrajiratuf. Ayyan. Arar. Naganis. Waqayyo babra. Yesus Kristos ilma babras dogat jalattis nuwajjin ato. Ijolle ke kesa kan akkuma nuwi babra boomnet dogicha duka utubuani argachun baaye nagamachis yaada warra abbommi harasif chafumiti garu niyoli kenya akajallan abbommi sadduduri jilkabe kamna turresana siyalachi samale Jalan jechun akka bommi waqayyot jiraachu akka sitti akka jiraataniif abbommin jalqaba jalqabdani dhageessani sakan warri nama wallaalchisan Yesus Kristos fooni nufusa amanani warri beeksifanne baay'een gara biyya lafaatti ba'aniiru inni nama wallaalchisu inni Kristosin mormus isa akkasiiti of eeggadhaa mindaa guutuu akka argattaniif kanaa achi Inni dadabdan hundinuu isin duraa ni ibada. Namni barsiisa Kiristoositti qabamuu dhiisee kanarra darbee barsiisu Waaqayyoon of biraan qabu. Inni barsiisichatti qabamee jiraatu immoo abbaa ilmas of biraa qaba. Namni barsiisa kana hin fudhan isin barsiisuuf yoo dhufe garuu mana keessanitti isan simatinaa nagaayyuu isan gaafatinaa. Namni nagaa isa gaafatu hojii isaa saamaatti hirmaachuu isaati. Kanan isiniif caafullee waan baay'een qaba. Garuu gammachuun keenya guutuu akka ta'uuf qalamiidhaan waraqata irratti isiniif caafuu hin barbaanne. Ani dhufee wal arginee afaaniin isinii wajjin haasa'uu nan abdadha. Ijoolleen obboleettii kee ishee fo'amtee nagaa siif dhaama.